Naa galte. Haya. Amma gaafii lamadaa irratti amma dura guyyaa jimmaa lamaatu dabre si gaafadheen ture gaafii san irratti salaata fardii irratti nama jalaa owwaachuun hin jirtu. Salaata fardii irratti abbaan fedhe yoo si yaamu owwaachuun hin jirtu. Ayyee. Salaata sunnaa irratti aayyoon ta'e abbaan kee waqta si yaamu ni owwaatta jetti. Ayyee. Niin owwaadha. Waqtaan sunnaa irratti owwaadhu. Waggaa na yaaman san isaan na bira hin jiran na yaaman lallabanii na yaaman. Waqtaan owwaadhu san deemeetiin miilaan itti dhaqamoo owwaadheetiin namni nama yaame waan nama yaameef qabaa deebisaa bakkaan dhaabbadhu. Kanaaf moo deemeetiin itti dhaqa niin dubbadha moo hin dubbadhu. Maasha Allah. Gaafii bareeddu. Niin dubbadha moo hin dubbadhu. Tanaas akkanuma dhaabe walitti hidhaadha bakka sadii kan sin Haya. walitti dhaba. Dhaabe ayyee dhaabe. Asirratti niin dubbadha moo hin dubbadhu tun sirraan badin qabadhu. Haya. Taani mas salaata fardii irratti amma anuma Allahu akbar jettee salaata hidhatte biyya teenya horiin alaa gubbaa ce'aa nama dhufa. Waqta salaata magriba Allahu akbar jettee hidhattu daa'imman ala jiru ulaa banaa teessu ati booroo keessaa salaata hidhattu. Yoo Ayyee. hafeetu mooraa keessa dhaabbadhu salaanni salaatu. Sa. Horiin kun ga'u jechaa dhufa re'ee loonii karaa karayyuu dhufa. Beeyladaan maracha hangaa jirti daa'immantu karaa keessa teessi. Waqtoota salaata fardii waajibaa irra jiru. Salaata kana ni cabsita hoo. Moo wanti taate haa taatu numa salaata. Haya. Fixattee? Ee fixadde. Haya ta duraarraa si hima. Ta duraa salaata gartee waajibaa irratti salaata waajibaa abbaan keenya nu yaamee abbaan fedhe nu yaamee hin awwaannu san walii galle salaata cabsinee ooyi jechuu hin dandeenyu cabsuu hin dandeenyu jenne. Aye. Yoo salaanni san salaata sunnaa taate aayyoo tee jalaa awwaadhu abbaa jalaa amma fakkeenya aayyoo jalaa awwaadhuun eeysaa fudhatte yoo fakkeenyaa kan jennu taate dura daliila eeysaa fudhanneeti salaanni yoo sunnaa ta'e aayyoo jalaa awwaachuu hin dandeema hadiisa Jureej san hadiisa Jureeji gartee gurbaa gartee rasuula islaamii nu odeeyse nama akkaan rabbi gabbaru Jureeji kun gurbaa warra Yahudaa Jureeji kun jechuu kana duuba Jureeji hadiisa gartee riwaa Bukaariiti Jureej Allahu akbar jee salaata hidhate waytanii salaata hidhate aayyoon isaa yaamte yaa Jureej jetteen yaa rabbi salaata kiyya moo ummaatiyya jalaa hin awwaadha moo salaataan itti fufa yaa rabbi cal jee salaata itti fufe guyyaa lama daadhiis aayyoon giizu ajaa'ibaa gizee rabbii walirra fitu dubbii ajaa'ibaati hikmaa oofa rabbiin isuma ammaas Allahu akbar jee salaata hidhate yaa Jureej jettee yaamte haati arraas yaa rabbi salaata kiyya moo ummaatiyyaaf hin awwaadha salaatumaan itti fufa jee itti fufe guyyaa sadaffaatis akkasitti fufe dhuftee yaamte aboo jetteen ati gartee dilaanan siyaamu na jalaa ustee aboo ati gartee dubartii gumnaa badii daleeyduun rabbi siyaa mokkoru jettee abaarte haati akkasuma rabbiin mokkore duuba gaa maal godhu qabaree gartee silaa jalaa awwaachuu dandeya sunnaa irratti awwaachuu tanaaf gartee aayyoon yoo siyaamte sunnaa irratti maal goote jechuu amma bikka gartee ati nin dubbadha moo hin dubbadhu san cabsitee dubbatta aayyoon te yoo siyaamte akkas jaalu lamaayin Allahu alam garuu Allahu alam si galu jiraami cabsitee gartee dubbattaadha. Naa gale. Taakka san achi lafa kaa'isan si gallaan ta horii gartee baadiyyaa dhufee Aye. yeroo magriiba jette ijoolleen ala jirti jette amma asirratti waa hedduun insha Allah ifa sii baasa warra baadiyyaa gartee warra keenyaaf akka gartee ifa baati jee yaada fakkeenya ati magriibni gee jette ijoolleen mooraa keessaa taphatti azaana magriibni azaane sii ati azaana hidhatte asirra waan hin jawammaan ugu takka illee wayta azaanni dhiyaate odoon azaanne ijoollee dafaniiti mooraa keessaa mana ol naqanii hulaa danqaran hadiisaan sitti maa dhageeffadhu akka gartee nama biraatiif illee barnoota taatu jinniin wayta azaanni azaanamu jinnii fi kun cufti ni fiigan ijoollee irra babaatii jechuu jinniin si galu jira waan isin jedhu dhageeffadhu wajalotti jinnii waan irra babaatuuf wayta azaanni magriibaa dhiyaate ijoollee alaa guuraniiti manallee danqaratan manallee danqarachuu gaarii san akkas hayyee dubbii deebiitti haa deebinu fakkeenya ati imma ijoolleen ala jirti horiinis fiigaa dhufaa horii gartee ka nama dirufaa jira ati Allahu akbar jettee hidhattee salaatu jirta amma mana keessaa gaxa garte horiin gartee itti fiigee ilmoo tee yoo gartee ka diru taate ilmoon tee qarreerra yoo inni taate salaata yoo jiraatte deemteeti mucaa kee fuutee. Salaata kan cabsine mucaa kee fuuta horii duraa waan isin jiru dhaggeeffadhu. Si galee mucaa kee hin dubbanne. Eekaa afaan hin dubbanne horii gartee duraa mucaa kee fuuta. Mucaa kee ka qarree gaffiigu qabdee deeffatta. Mucaa kee ka kasala gartee harkaan qabachuutti fiigu mucaa kee qabdeeti if bira keeysee salaata keetti fufta. Si galteen ba? Rakaan sun hin cabne jechuun guutuudha. Rakaan sun hin cabne jechuun Bar kan jirtu sun. Eekaa bar dhaabbata sii jiru bar sii dhaabbata gartee faatihaa qara'u jiru horiin fiigaa Irraa malee. Maa jette? Irraa deemtee waan san waan badii sanirraa as deebisuu malee rakkaan irra jirtu sun hin cabne. Hin cabne haa hin dubbattu haa yoo dubbatte ni caba. Yoo dubbatte ni caba. Yoo wallaalummaan dubbatte immoo hin cabu si dura. Wallaalummaa yoo dubbatte hin cabtu. Hin cabu. Yoo irraan fiin dubbattees hin cabu. Yoo immoo beekaa dubbatte salaanni cabee haariyaatti eegalta. Si galee ma? Yoo rifattee uu jettellee waa waan taatu jechuudha. Rifattee uu jettee if quban qabdu. Yoo rifatteellee waa jette hin badu jechuudha. Ati numa rifatte malee. Rifattee uu yoo jettee salaanni hin badu irraanfatteeti kaa rifattee quban qabdu. Akkas. Irraanfattee bari irraanfata kee irraanfataan salaata keessa yoo dubbatte salaanni kee sayya. Irraanfataan fi ammaas wallaalummaan waan lameen tanaa uzrii qabdaa jechuudha. Galatoom fidhatteemi. Akkas jazaakumullah khayra wallahi galatoomii rabbiin duniyaa akhiraa gammachuu malee gadda isinirraa qabu. Amiin amiin. Rabbi jecha isin jaalanna. Ammoo garee quraanaarra nu galcha. Garee quraanaarra akkatti irra nu galchitan hin beeynu sagalee takka ergeen rabbi siiraaf bitee mashkuulaatii waan dhaqqabduu mee wasaap jaalii. Ayyanii ilaala. Garee quraanaarra akkan galuun fedha. Garee quraanaarra na galchuun barbaada. Si galchina. Si galchina inshallah. Galatoom inshallah. Rabbi umrii si adeeressotis inshallah. Ayyee jara keenya geega gee zaanis geeyse maashaallah rabbi isinirraa jaalatu baarakallah fiikum. Rabbi gartee dogongoraas rabbi nurraa qabu ummata keenya ka rakkatees rabbi rakkoo haa baasu. Ka cinqamees rabbi cinqii keessaa haa baasu akkasii jara keenya du'aa'iin akka waliin daganne rabbi yaada muraada keessa rabbi isin haa guutu isin cufa rabbi isin haa milkeessu inshallah ka gartee carraan harkatinis yoo rabbi jee boru waan beeynurraa isinii deebifna gama kiyyaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu nageette.